Fayyaadha jirtu jirra. Nagayni bakka jirtan cufatti isin haa ga'u. Waan tokko kana ajaa'ibsiisee waan Oromoo kanarraa akkuma ajaa'ibaatti kaan laalu na godhe, obboleeyyan kiyya, gariin keenya waa nyaachuu malee waa yaaduu hin dandeenyu. Waa nyaachuu malee waa yaaduu hin dandeenyu. Yoo qarshii 5,000 arkanne dhugaa namaa dhoysina. Yoo lafa kiiloomeetirii kiiloo hanga tokko nu hannan haqa sabaa dhoysina. Oromoon dur garaan bulaa akkanaan qabdu. Oromoon dur namni gubbootti kannee waan inni godhee hin danda'u jechuudha. Oromoon yeroo hunda dhugaaf dubbata, dhuga falmata jechuudha. Garuu amma wanni arku jiru waan nama qaanyeessu hedduudha. Fakkeenya tokkoon isinii kanna. Amma waa'een saamamiinsa lafaa Oromiyaa guutuu keessatti kama deddeemaa jirti. Saamiinsi lafaa keessaafuu kan naannawa Bishooftuu kun adda deemu jira. Master planii lubbuu itti kafalleerra badaatii deemu jira jechuudha. Amma namni garii gabbahee maal jedha? Guddina biyyaa maa diddan? Airportiin ijaaramuu dura akkamiin namni dhaabbata? Akkamiin namni misooma biyyaa jibbaa jettan? Mee misooma biyyaa dura ummata achii buqqee kana hireensaa maalii jettanii ilaaltanii? Ummanni 100,000 naannawa sanii buqqa'u kan jiruu fi jireenyi isaa lafa tanarra hidhaa, hegareen isaa boru maalii jettanii yaaddanii, yaa faarsee bulaa? Bar ummata tokko hoggaa buqqaaftu ifatti dhaabbatteeti naannawa kana misoomaaf hin barbaadaa. Ummanni naannawa kana qubatu 100,000 haa ta'u, 1,000 haa ta'u, yookaan nama tokkollee haa ta'u. Garuu nuti ifatti nuti ummata kanaaf hegereesaa akkanatti tolchinaa. Ummata kana bakka kanaa qubachiifnaa. Hegereesaa immoo akkanatti tajaajillaa. Ummanni asii buqqee kun ammoo investmentii amma ta'uu jirtu kanarratti qoonni isaan qaban kana. Karaa dalagaatiinis taanaan, karaa bifa adda addaatiinis je'ee namni tokko ifa gabbihee dubbata. Garuu warri mootummaan ifiin jiru kun kan ummata Oromootirra sanyii duguugaa karaa hedduudhaan gaggeessaa jiru kun wanni takka wanni ummata kanarraa jedhan hin jiru jechuudha. Ummanni kun garaa isin hin nyaatu. Isin warri 1,000 fi 5,000 bitamtanii gayyaatanii way misooma biyyaa jibbitan, guddina biyyaa jibbitan, maal warri jettan kun silaa mana keessan dhufanii haadha abbaa keetirra mana diiganii jecha amma itti kana ni jetta hin jettu jechuudha. Kanaaf ammallee mootummaan kun, mootummaan Oromoo balleessu kun, mootummaan Oromoo balleessee biyyaa misoomsa jedhu kun ifatti ummata kuma hammanaan buqqaase Bishooftuurraa. Ummata kana ammoo bakka akkanaattiin jireenya tolchaaf. Ummanni san investmentii yookaan lafa naannawa san amma gaa lafa Bishooftuudha. Addunyaa hedduutu keessaa harka qaba. Addunyaa hedduutu invest irra godhu jira. Addunyaa hedduutu achi keessaa bu'aa qaba. Akkuma warra kana wajji godhu jiran bu'aa isaa herreganii kaayan kanatti ummata Oromoo kan naannawa sanii buqqa'u bu'aan isaa kana. Mootummaan kun kana godhuuf yaade. Waan biraallee inumaa silaa sammuu yaadanii qabaatanii mangudduma amma buqqaasan tana bu'aan isaanii ka godhaniif akka jiru jiraate, manguddoon tunuu hanga jiran social security waan jedhan yookaan maallaqa xurataa jettammoo maal jettan afaan biyya saniitiin ummanni kun ilaa sadarkaa kana deemee ilaalamuuf jira. Garuu ummata tokko lafa isaatii buqqaaftee, ooyiruu isaatirraa balleessitee, ummata kana dhala isaa bittinneessitee misoomaan jaaru jira hoggaa jettu, misooma akkam jaaru jirta yaa OPDO qabrii ummata keenyaatu lafa gurgurachaa jirtu? Ummanni Tuulamaa kun kan mootummaan keessan dhufaa dabraan ummata kana akkana godhe xiqqoo isinitti hin dhagayamu? Shame on you guys. Warri isin harki tumtan, warri harka tumtan, faarsuu odoo hin ta'in, harka tumuu odoo hin ta'in, silaa ka isin godhuun isinirra ture. Okay, ummanni kun ummata Oromooti. Asii buqqaaftan maali egereen ummata kana, maal godhuuf qabdettanii silaa mootummaa sanitti dhiyeessuudhaatu isinirra ture jechuudha. San dhiiftanii garuu arraba keessan kiiloomeetirii meeqaan gayyaataniiti abaluu misoomni guddatiin jira, abaluu dirreen xayyaara, ati Irooppaa yookaan Ameerikaa yookaan Eeshiyaa irraa dheeyxee xayyaara dirree Bishooftuu sanirratti xayyaarri si qubatee achi keessaa bahuu qofa yaadde malee ummata Oromoo ka faca'u jiru kanaaf hin yaadne jechuudha. Maaliif if dura waa yaaduu hin dandeessu, waa nyaachuu malee waa yaaduu hin dandeessu jechuudha. Hangas takka sammuun tee dhuqqeedha jechuudha. Visionii itti if cinaa lameenii laaltu hin qabdu. Okay. Ummanni naannoo sani dhalate, lammiin Oromoodha. Ummanni Oromoo Katuulamaa achi dhalate rakkoo akkanaa nurra jiraa yoggaa je'ee bakka rakkoon isaa jirtu himate, lakki kijiba, manaa ijaaramee fi maalii ijaaramee fi jettee aan Irooppaa fi Ameerikaa teessee na hojii falamtaa jechuudha faarsee bulaa. Kanaaf buqqa'iinsi ummata kanaa ummata cufa garaa nyaachuudha qaba. Kara kaanii warri takkaa Faannoo irratti xalayaan barreessin, ibsa ejjennoon baasin, lafa tana irratti hoggaa ibsa ejjennoo baasan na ajaa'ibsiisa. Dura isin Ooroo Faannoo waa'ee lafa Oromoo dur waraqaa baasuu dura ama 3 guutuu ka Faannoon teessan Oromiyaa dhihaa irratti, Oromiyaa dhihaa baha Wallaggaa irratti ummata Oromoo fixaa baate guyyaa tokko ibsa hin baafne jechuudha Faannootu kana godheettanii. Aamileetamiin lafa tana lafa Bishooftuu irratti xalayaa baaftan. Mooraala kamiin baaftan? Nama dhumeefuu waraqaa baasaan jirtu. Lafa saamamtee fi lafa teenyaa fi maal ka'ati yaaddu kaati xalayaa baaftu eenyu ati duraan dursa? Okay. Oromoof qabsooyte yoo jenne akka Oromootti qabsaawaan jirtu. Oromoof dhaabbattee yoo jenne akka Oromoo dhaabbachaa hin jirtu. Diina Oromoo dura dhaabbattee yoo jenne diina Oromoo waliini waa godhu jirta. Kanaaf eenyu bakka buuteeti ibsa baafta? Okay. Gaafa Ogaadeen uummata Oromoo fixu milishaan Ogaadeen ibsan baaftu. Milishaan isaa gaafa fixu hin baaftu. Milishaan Faannoon teessan gaama isinuu Ooroo Faannoodha gaafa Oromoo fixu hin baaftan. Arra maaltu isin eessaa isin tuttuqame, eessaatu maaltu isinit dhageeme? Maali? Lafti Tuulama irraa buqqa'uun arraa fi kaleedha. Eessa turte dhiyootan? Faannoodha hojii naannawa sanii maal godhuu ture? Naannawa Finfinnee marseetiin jiraatti ama 5 guutuu ummataaf himaan turre. Eega naannawa Finfinnee marsitee seenuu jedhe seenuu taate akkamitti naannawa Bishooftuutti airportiin ijaarama? Kanaaf if sirreessa. If sirreessa. Iftaha dhaabbadha. Miila tokko mooraa Amaaraa keessa keessanii miiraa tokko mooraa Oromoo keessan kaayina. Akka Oromootti iftaatanii akka Oromootti yoo qabsoo gootan, akka Oromoo falmattan qofa Oromoof qabsoo gootanii isiniin jedhan jechuudha. Akka Oromootti hin jirtan, akka sabaa sablammootaatti hin jirtan, Faannoo dheettanii achi baatanii declare godhatanii hin jirtanii jechuudha. Isin ifiifuu farra Oromooti. Okay? Akkaniif hubadha. Wanni Oromoon akka sabaa keessa jiru waan laafaadhaa miti. Gaafa dheengadda milishaan Soomaalii Boorana dhooyte, milishaan Ziyaad Barree ta'o Ogaadeen Boorana dhooyte akkasitti naannawa sanirraa boo'uu ture maaliif hin dubbatina? Because wajji dalagaa jirtanii jechuudha isaan wajjiniis. Isaan wajjiniis wajji dalagaa jirtan. Tanaaf waan ummanni daangaa Oromoo marsee jiru Oromoo godhu jiru irraan mul'attanii jechuudha. Okay. Maaliif Faisal faadhaa hojii hojjechaa jirtan? Faisal dhalataa naannawa saniiti, waraana isaati ka Boorana irra bobbee Boorana fixaa jiru. Okay. Asii waan Faannoon gootu dubbattan, asii waan shiftaan Ogaadeen godhu dubbattanii jechuudha. Isin dhiirummaan keessan Oromoo irratti, Oromoof qabsooyinoo jettan ammoo dhiirummaan keessan Oromoo irratti jechuudha. Ka gabbaatanii arrabsitan Oromoodha, ka akka feetan gootan Oromoodha jechuudha. Warri Ooroo Faannoo kunii jechuudha. Okay. Mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo ta akka shittootti urgaa'uu turte san, ta akka ililliitti urgaawaa turte sani arra Ooroo Faannoo gootanii najistanii akka isin halaala ajuuytu gootanii jechuudha. Okay. Maaliif dhiigaatu dhiigaa dhiiga malee hiddaatu dhiiga malee dhandhachi hin dhiiguu jedhan. Okay. Dhandhacha warra kalee Itiyoo Visionii fi Gimboot 7 keessatti dachii dhiitaa tureetu arra mooraa qabsoo keessatti Oromoo ta'e anaaf waan Oromoo himuu barbaadaa jechuudha. Ana ta Oromoo taatee dhalatte, Oromoo taatee guddatte, Oromoo taatee hangaan jiru Oromoodhaaf waa godhaa turte jechuudha. Warra waaniin an asirra haasawu fuudhee bakka biraa geessee min aaluu je'ee translate godhachaa oolu. Min aaluu. Ammoo ka isaan waan ni je'an Oromoodhaaf qabsooyna, qabsoo Oromoo nuu gaggeessa je'anii garuu sagalee tiyya waraabbatanii min aaluu je'anii nama bira geessanii translate godhachaa oolanii jechuudha. Kanaaf mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo najifamtee jirti. Mooraa tana qulqulleessuudha. Mooraa tana karaa gartee shurufkaa waan ajaa'ibaatirraa karaa shurufkaa shittoo jijjiiruudha. Shurufkaa daaniyootirraa fi shurufkaa biraatirraa karaa ilillii jijjiiruudha jechuudha. Dur mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo seenuudhaaf si hawwisiisa. Itti dhaquudhaaf. Meeqa karaa bultee, meeqa rakkatteetitti dhayxa. Arra $25 kafallaan ati numa seente jechuun. Maaliif? Ka barbaadan horiidha malee qabsaawaan miti. Ka barbaadan fedhii dhuunfaati malee bilisummaa sabaatii miti jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoodha ka gartee bakka waan dhufne wahiin naa dhufa jettan eeggadha. Mooraan Oromoodha Ooroo Faannoo taatee jirti. Kaleessa gaafa sochiin qabsoo bilisummaa Oromoodha finiintee, sochiin qeeroo bilisummaa Oromoo TPLF Tigreen jiru, TPLF jaarmee TPLF Tigraay galchite, Ooroo Amaaraa jedhanii gabbahanii waan nu godhan agartanii jechuudha. Ooroo Amaaraa sanirraa fudhatanii har'a Ooroo Faannoo jaarratanii Oromoo irratti dabni deemu jiru tokko lamaa miti jechuudha. Akka waan Oromoof qabsaawanii fakkeessaniiti ibsa baasan. Garuu miilli isaanii tokko mooraa Amaaraa jira. Tapha huummoo ni beektanii, tapha huummoo miila tokko ala keessa, tokko as keessa. Mee Oromuma tanaan waa gaafadha, rabbii keessanii ja'aati. An amma intala Oromooti. Oromummaa kottiin boonattiin dhaadadha. OPDO warri niin jedhuun kun muka badaadha. Muka badaadha, garuu Oromoodha dhiigaan. Dhiigaan muka badaadha. Dhukkuba badaadha qaban. Dhukkubni isaanii dhukkuba Oromoo jibbuu qaban isaan. Oromoo irraa OPDO wanni isiin feetu saaminsuma qofa. Lafa saamtee gurguru, Oromoo saamtee gurguruudha. Garuu isiin Oromoodha. Oromoo OPDO tana qoricha itti kennanii wal'aanuutu Oromoodhaaf bu'aadha moo Amaara qabatanii Finfinnee hojii seennee aangoodha qoodanneenuutu irra waanniidha? Wanni Ooroo Faannoon itti jirtu tun tanaa jechuudha. So warri OPDO tun, OPDO silaa isin xaharamtu, isiin maal seeta, foon harree yoo gidaara keesse gangalatee daaraa bu'aa jedhan, gangalatee daaraa bu'a. An amma Amaara Wallagga akka jirutti Oromiyaa dhihaa maqaa jijjiiree maqaan isaa Bizaamo moo Bizumoo jedhee fi uummanni kunumaa hin jiranii balleessuun qaba uummata Oromoo jedhu qabsoo Faannoo ta'ettuu fi OPDO tana tagartee xiqqollee shushuruuf kooytu Oromeessanii karaa deebisuutu irra sirriidha. Okay. Dhugumaan isin jedha, tanaa irra sirriidha. Mooraa Amaaraa keessa taa'ee Amaaraa hojii coalitioniin uummadha. Ooroo Faannoo ta'eetiin kiiloo 4 dhaqee ministeera na godhanii, isaan garuu defense ministerii fi maarree jee namichi mooraa qabsoo diigee achitti ministerummaa hawwiidhaaf eeggachaa jiru harma haadhateetii kakalee hootee bira dabarte sitti haa jechuudha san. Okay. Uummanni Oromoo qabsoo isaa galmaan godhuu barbaade yoo ta'e, sirrumatti mooraa isaa qulqulleessee qabsoo haqaa, qabsoo dhugaa san gaggeessu. Hin taanu taanaan OPDO tana wajjin, muka badaa kana wajjin, muka fokkotaa isaa ka aaru keessaa darbanii muka nagayaatii wajjin muka gaarii ta'anii waliin belbeluu. Belbeluu hoggaan jiru waliin waa godhuu. Okay. Garuu Oromoon ooyiruudhaa miti. Sabni Oromoo ooyiruu hoggaa feete misira irra facaafattee, hoggaa feete bishingaa irra facaafattee, gaafa feete boqqolloo irra facaafattuu miti jechuudha. Okay. Gaafa feete Amaara wajjin iskistaa taphatta, gaafa feete Tigree wajji taphatta, gaafa feete Eeltiraadhaa wajjin iskistaa taphatta. Dhiiga Oromoo kanarra ganne qabuu hin qabu jechuu barbaadeeti. Waan isin godhu jirtan tokko tokko ni beekna jechuudha. Tokko tokkotti. Akka iccitiin teessan hin baane gandatti dhalattanii wal jaartanii, qabaleedhaan wal qabdanii, ka xiqqoo qaawa tokko waa arke qalaw godhaa, ka xiqqoo gurraan waa dhagee gantuu dheechaa maqaa balleessaa akkana deemuu hin dandeessan. Oromoo galmaan hin geessan, galmi isin geessitaniin illee hin jiru jechuudha. Maaliif? Qabsaa'onni kaleessaa amala akkanaa qabaachaa hin turre. Qabsaa'onni kaleessaa waan akkanaatiin masakamaa hin turre. Gaafni isin baddan gaafa maqaa korri sabaa hin jijjiirin ifii jijjiirrattanii kaampaanii dhuunfaa godhattanii gabbaatanii baddanii jechuudha. Namni garii usaa hin dubbatinaa jedhan. Maaliif usnani dubbanna? Maali wanni usnuuf san maali? Nuti mooraan qabsoo bilisummaa Oromoodha. Akka amma deemtutti qabsoo Oromootirraa baateeti qabsoo nama lamaa tahaa jirti. Kana ni dubbanna, ragaa wajji dubbanna jechuudha waggaa dubbannus. Amaara wajjin tokkummaa uumanii Amaara wajjin kiiloo 4 seenne jechuurra, OPDO cundhura tan hojii qabsoo godhanii isii wal qixxeessanii yookaan achirraa darbanii qabachuu yookaan isiidha hojii walii galanii hojjechuu je'en itti amanaa jechuudha. Ati lakkii, an adeerran kiyyaatu Faannoodha, adeerran kiyyoo jiriiniin dhufuu qabaa jette, lakkii, nuti adeerran keetii hojii deemuu hin dandeenyu. Nuti gartee waanuma Bishooftuu hadhooytu. Sirraa jennee ni dadhabne tana asii dhooyne, achii dhooyne, ummata Oromootti kaafne akka isiin sirrooytu goona malee Wayyaanee fi Faannoo oka kaayyannee Oromiyaan finnu jechuudha. Maaliif Wayyaaneenis Faannoonis akka Oromoo deeggarsa Oromoo malee kiiloo 4 seenuu hin dandeenye beekti jechuudha. Kalee mooraa qabsoo keessaa deeggarsa akkas gootuun hin qabdu. Arra garuu Ooroo Faannoo jaarrattee miti, abadan hin milkooytuun siin jati Ooroo Faannoo. Kana kakara kaanii faarsitee bultoota hedduu tokko jira. Warri bulchaan naannawa kanaa kana godhu jira. Bulchaan naannawa kanaa kana godhu jira. Mee Oromoo, waan tokkoon isiniin jedha. Oromoonni kalee ona Jaarsoo namni Soomaalii irraa, kililii Soomaalii irraa buqqaan jiru. Oromoon kililii Soomaalii irraa buqqaate hin jiru. Oromoonni kalee ona Jaarsoo keessa shiftoonni Ogaadeenii fi OPDOn buqqaasanii kaan Hammarreessa fidanii kaan facaasan, mee dhiisaa, kaan numaa dhiifna, ka Hammarreessa jiru kun akkamit jira? Maal keessa jira? Walumaa hadooduun Oromummaatii fi seensii namoomaa dhabuun kun eessarraa nu dhufe, Oromoo qiyaamaan ture? Uummanni kalee naannawa dhaloota isaanii ona Jaarsoo, naannawa Cinaasanii fi karaa Jijjiga dhiyaatu kana baqatanii karaa Adaree Biyyoo dhufan eenyutu naannawa sanirraa buqqaasaa jira? Gurbaan kun, gurbaan amma an pirezidaantii maaliiti jedhu kun, kagartee identity crisis qabu, gurbaan keenya ka Jaarsoo kun, yeroo manguddoon teenya, hayyoonni keenya ka Afran Qalloo ala kanaa biyya dhaqanii azuume, bakka adda addaatti azuume ni ilaala. Azuumaa jechuun gaa bakka adda addaatti afeeree nyaataa fi barcaa fi maal waan adda addaa kana. Ani bar ilma keessanii, ani bar kaniin dhaladhe eessa, ona Jaarsoo kana keessatti Gursumittiin dhaladhe. An Gursumittiin dhaladhe, an ilma Jahan Jaarsooti, ilma warra Dagaatii jettee sagalee ta'e tokkoon dhagee jechuudha. Hordiin Badrii moo maal jettan? An ilma keessanii, ilma Jaarsootii, achittiin dhaladhee, obboleessa keessanii xiqqoo kan qeeroo tanaa nurraa tasgabbeessaa, jarri kun obboleeyyan keessanii jaattee ka gaafas akkasii booyaa turte sagalee teetiin dhagahe. Ellaan kaayoo biraa ka hudduu duuba qabattee deemtuun qabaachaa turteetu. Qeeroon ati kalee narraa dhoorkaa jettee kadhachaa turte san arrallee lubbuudhaan jirti gaa, galata Rabbii, arrallee lubbuudhaan jirti. Ammoo haalli ati itti deemtuun kun abadan galma sin baasu. Warri gartee inni way namni kasaan jiru maal jettanii 5000 2000 isini kanne, gantoonni sabaa, xuriin hawaasaa, eenyummaa keessan gantanii eenyummaa nama biraa baadhachuu deemtan, Oromoorraa achi bahaati, nuti warra akkanaati jaa'if hima. Warri saddeetarraa gannaaf fedha dabruu deemtanii jechuudha. Ummata keenya confuse hin godhina. You know what? Waan tokko. Warri Tigreedhaan yaadattan, Finfinnee tanatti nu ol Rabbiin hin jiru jedhanii qabeenya Oromiyaa cufa control godhanii, fooqii fi fooqii jaarratanii, maal jaarratanii, aksiyoonii 1000 jaarratan jechuudha. Garuu gaafa dhiigni Oromoo danfee ka'e san cufa gannaqanii deemaniiti ka achii geeffatanuu hin nyaanne jechuudha. Ka achii geeffatan hin nyaanne. Tanaaf weerartoonni bakka adda addaatii dhuftan kan shiftoonni Ziyaad Barree taanaan, shiftoonni Iisaa taanaan, shiftichi killilii tana ifiin maree taa'u taa'an jaara, akka gaarii jaara, akka gaarii misoomsa. Dhumti teessan garuu dhuumuma akka TPLF san taati. Jaara, gaariidha waa jaaruun, tottolcha, gaariidha waa tottolchuun, bebbereecha. Qabeenya kana mana akkoo teessaniitii fiddaniitii miti ka jaartan. Qabeenya Oromootiin jaaruu jirtan. Qabeenya lafa Oromiyaatiin jaaraa jirtanii jechuudha. So abbaan dhumarratti eenyu ta'a? Dhumarratti abbaan qabeenyaa Oromoodha ta'a. Harariin hoggaas maal taati? Jahan Jaarsoo sadeennoolee 12 alaattaati jechuudha. Ilmaan Afran Qalloo tahan. Akkanuma hojii jiraannaa jechuudha. Gaafa gannaaffee uffattaniis hodhadhaa, gaafa gannaaffeetis. Gaafa gannaaffee irraa buutanii saddeeta keessan uffadhaa. Rakkoo takka hin qabnu, akkanuma hojii turre amma dhibba meeqa akkanuma hojii deemnaa jechuudha. Tokko immoo kan hin dhagee wayi ajaa'ibuma Rabbiitiin dhagee bara. Eenyu, kantiibaa Finfinnee ka ture tokko, eenyu lam eenyu eenyu. Naa himaa jara na maqaa isaa anu viidiyoo tana maqaa siin yaadadhu. Eenyu Adaanech dura ture tokko kan lafa Tuulamaa kana gurguree fixe tokko, eenyu maqaan isaa, gurbaa warra Amboo kan gurguree fixe bar, ka akkasaa lafa Oromoodha kotte duuda gurgureen jiru jechuudha. Taakkalaa Uumaa. Ka akka Taakkalaa Uumaa lafa Oromoo shana shanee gurguru hin jiru biyya san keessatti. Kilippii isaa tokkoon dhagee, kophee tokko uffateeti. Ummata lola Aduwaarra dhume, ummata seenaa warra lola Aduwaarra dhume san mee nuu tarreessi. Moo olii qaadingili adaree godhuu feete moo eenyu faadha? Adareen ummanni adaree ummata Hararii lola waan irratti meegaa seenaa gabbaasaa nuu himaa. OPDO ganamu wanni nuu himtan hedduudha. Nuti jara kana gaafa lolaa ja'aniis akka seenaarraa fi akaakulee abaabulee irraa nuti dabraa dhufetti gaafa lolaa ja'aniitti dhufan waan biraa dhageenye. Mee ati goottan isaanii ka Aduwaarra dhume san nu himi kaa. Gaafa fedhan nuti Calanqorra dhumnee ja'anii seenaa takkaas ni himatan. Jarana an laala, kan an Oromoodha, Oromuma. Kaniin qabu seenaa Oromooti. Kaniin qabu lafa Oromooti. Kaniin qabu afaan Oromooti. Kaniin qabu aadaa Oromooti. Ka biraa fudhachuu hin danda'u. Hoggaa taatan sabaa sablammoota, sabaa sablammootaaf kabajaan qaba. Garuu gaafa isaan tarkaanfii takka Oromoo darban tarkaanfii shanii jaan isaan dura dabraa jechuudha. So ifuma teessan ta'a, ifuma teessan himadha. Seenaa namaatis saamuuf hin yaadina. Gootan ta'inis nuti gooteettanii ifin himina. Waan hin qabnes nuti hin qabnaa jettanii ifin himina. Amma afaan Oromoo faa bakka itti limit godhuu qabdan faadha karoora kaayyattan. Afaan Oromoo isinii xixiqqoo firii lamaa dhiisaati. Warri biyya san bulchaa ture afaan Oromoo ni balleessina warri jee cufa isaanii badanii argamanii jechuudha. Warri aadaa Oromoo balleessina jees badee argame jechuudha. Kanaaf afaan Oromootis balleessuudhaaf karooran kaayyatina. Aadaa Oromootis balleessuudhaaf sagantaan kaayyatina. Okay? Kaayattan waa hedduudhoonni isin jettani. Anyways, yeroo biraa walitti deebina kaanii fi Oromoonni naannawa jiddugalaa irratti lafti teessan saamamtee warra alaatiif warra keessaatiin misooma jaarra jedhanii gartee kaadireen social media kana girgireessitu. Ilmi namaa mirga isaa falmachuu qaba, eenyummaa isaatiif dhaabbachuudha qaba. Warri OPDOn tun gaa dhiiga namaa yoon agarre isiin hin ooltu, akkuma warra kaaniiti dhiiga namaa yoo gardinna hin ooltu. Warri amma kana keessa ka'ee gaafii kaasun biyya keessaa mirga kana falmatan ni jiran, ni dhufaniis. Gattaa'aatii yoo mootummaa taatan wajji dubbadha. Ijoollee fuutanii mana hidhaan naqxanii torture gootanii ajjeesuun abbootii keessaniif humaan goone jechuudha. Abboottiin keessan kan isin dhalche, isin guddise, Oromoo fixee, torture godhee, harka muree, miila muree, waa meeqa godheeti dhumarratti gatii inni kafale agartanii jechuudha. Isinis odoo dhumarra gatii kasii isin hin kafalchiifne Oromoota buqqaaftanii gaafii isin gaafachaa jiruuf gaafii sirrii deebisa. Gaafii deebisaaf. Raayyaa social media gabyaaftanii bar abalu kana, bar abalu kana, kunoo hoggana jaarraa maarree keettan, hoggantoota hattoota, saamtoota, warra ala kanatti lafa ummataa gurguree maallaqa ala kanatti daradarachaa jiru hoggana hin je'inaan. Lafa Oromiyaa tana takkana gurguramaa jirtu. Ministeerri lafaa, an dubartiif kabajaan qaba. Kabajaa guddaan qaba. Maaliif? An dubartii, dubartiin na dee, anis dubartiidha, ijoollee dubartiitis hin qaba. Ijoolleen tiyya garuu yoo balleessite, aayyoo waan kana hin balleessin jeetiin karaa deebisaa jechuudha. Itti gaafatamtu ministeera lafaa Caaltuun dila lafti Oromiyaa keessaaf nafti isiin irra dhalatte Oromiyaa bahaa akkana gurguramtee akkana diinaan saamamtu eessa jirtii? Warri isii jala deeman gootittii kana goote jechuun biyya sanii lafa ummataa gurguruu jechuudha. Caaltuun arra ilmaan si akka jiranitti Awustiraaliyaadha jiran. Yoo wanni takka ta'e biyya san keessaa baateeti ilmaan si bira galti jechuudha. Wanni irraa hafu hin jiru. Garuu warri ilmaan keessan achi jiran, hegereen teessan, dhalti teessan achi jiran, waan deemu jiru kana dura dhaabbadhaa falmadhaa. Nama tokko yoo waan gaarii godhe jabaadhu ja'an. Yoo garuu waan hamaa godhe, waan badii godhu jirta, irraa dhaabbadhu ja'an. Dachii qullaa wal faarsitanii dachii qullaa harka walirra hin qabina. Saba kanarrattis yakkan hojjetinaa. Oromoon ni tura malee guyyaa tokko kaayoo isaa galmaan gahata, biyya isaa irrattis abbaa biyyaa ni ta'a jechuudha.